jecha akkaataa TikTokii bilbilarraa bade itti deeftan isin agarsiisaa jechuudha. Ashama harka fuunee akkam jirtu daawwattoota chaanala YouTube Hussein HD jala jirtan akkaataa TikTokii bilbilarraa bade itti deeffatan TikTokii paaspoortii isaa hin beekne TikTokii paaspoortii isaa hin beekne bilbilarraa isin jalaa bade dingataan balleessuu akkasuma yookaan immoo bilbilli fudhatee bade haala kamiin akka deeffachuu dandeessan kan paaspoortii isaa hin beekne TikTokiilee akkasuma akkaawuntii TikTokii jechuudha. Fooloo guddaa wajjin bilbilarraa isin jalaa bade gaa paaspoortiin beektan imeeliin beektan yoo ta'e karaa sirrii ta'een haala kamiin akka isin yoo lakkoofsa bilbilaa hin qabaanne illee karaa kamiin akka deeffachuu dandeessan isin agarsiisaa jechuudha. TikTokii lakkoofsa bilbilaa hin qabne paaspoortii isaa yoo hin beekne jechuudha. TikTokii kana haala kamiin akka deeffachuu dandeessan isin barsa viidiyoo kana keessatti jechuudha. Kan bilbilarraa badee jiru kana haala kamiin akka deeffattan waliin ilaalla viidiyoo kana keessatti namoonni haarawaa taatan sabiskiraayibii gochuu laayikii tuquun eegalaa viidiyoo dhaggeeffatan laayikii tuquun waa xiqqaadha waa xiqqaa sirraa hir'isu yaada qabdan komanteetti barreessuu hin dagatinaa isin jecha gara TikTokii kana deebisuudhaaf gaa appii TikTokii irra seentu jechuudha. Gara appii TikTokii isa qulqulluu waliin seennee ilaallaa jechuudha. TikTokii kana gaa deebisuudhaaf appii TikTokii irra seentanii awwala maqaa isaa jechuudha. TikTokii sana bakka sarchii tuquudhaan TikTokii isin jalaa bade sana maqaa isaa ni beektu waan ta'eef maqaa isaa yoo hin beekne sarchi gootanii ni ilaaltu jechuudha. Sarchi eega gootanii yuuzarneemii fudhattu. Yuuzarneemii jechuun kan asirra jiru kana jalatti barraa'ee meeshaan jiru xiqqaatee jiru kana kooppii godhattu jechuudha. TikTokii eega kooppii godhattanii gaa TikTokii isaa deebisuudhaaf appilikeeshinii TikTokii irra seentanii ganjallaadhaaf piroofaayilii keessan tuqxu yeroo isin piroofaayilii tuqxan haala kanaa isin bana deebisuudhaaf jechuudha. Gara akkaawuntii haala kanaa isin gaafata jechuudha. TikTokii irraa loogiin kan jettu ganjallaa kaa tuqxu maaliif TikTokii deebisuu waan jirtanuuf loogiin mallattoo diimtuu kaa tuquudhaan haala kanaa isin bana jechuudha. Haala kanaa yeroo isin bane dogoggoruu kan isin hin qabne TikTokii sana deeffachuudhaaf loogiinii haala kanaan seentu jechuudha. Eega seentanii asirratti loogiin tu TikTok akkaawuntiidha use point or email username jedha asirratti. Bakka kana ni tuqxu bakka use point or email username jedhu kaa tuquudhaan haala kanaa isin banaa jechuudha. Point lakkoofsa bilbilaatti kan ittiin deeffatta kan isin gaafachaa jiru. Isa asirraa kanatti kan isin naqxan lakkoofsa TikTokiin sun ittiin banamee jiru ni beektu yoo ta'e lakkoofsa sana asirra galchitu dogoggoruu hin qabdanu. Inni lammaffaa email or username emailii TikTokiin ittiin banamee jiru sana yoo beektan emailii asirra galchitu. Gmail akkaawuntii TikTokiin ittiin banamee jiru TikTokii isin jalaa badeessu yoo jiraate jechuudha. Kaalammeetti ta'u qabaachuu qabdu. Gmailii lakkoofsa bilbilaa yuuzarneemii kan amma kooppii godhattan isiniin jedhe. Fakkeenyaaf yuuzarneemii sana ni qabdu yoo ta'e asirra galchitu. Yookaan immoo lakkoofsa deebi'uu danda'a. Imeelii yoo beektan asirra galchitu jechuudha. Imeelii lakkoofsi gamana. Inni kun yuuzarneemiidhaa fi imeelii asirratti nam'aa jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti yuuzarneemii sana paasti ni gootu yoo dhiqata yuuzarneemiidhaan deeffachuu barbaaddan yookaan immoo imeelii anis ni deebi'aa jechuudha. Yuuzarneemii beektu yoo ta'e yuuzarneemii asirra galchuudhaan yuuzarneemii TikTokii sana asirra galchuudhaan ganjallaa kontinuu keessatti ni tuqxu jechuudha. Yoo yuuzarneemii sana kooppii godhattaniiti yoo dhiqata asirratti imeeliis galchuu dandeessu. Waa lamaan deeffachuu dandeessu. Imeelii yuuzarneemii eega sana kontinuu kan jette kaa tuqxu jechuudha. Kontinuu kan jette tuqxu eega imeelii yookaan yuuzarneemii galchitanii maal isin gaafachuutti jira? Paaspoortii TikTokii sanaa isin gaafachuu jira jechuudha. Paaspoortii TikTokii sanaa hin beektan yoo ta'e forogeetiin yeroo takka takkanii dhufa forogeetiin deemtu. Yoo immoo forogeetiin isinii dhufuu dide maal gootu paaspoortii TikTokii sanaa yoo hin beekne yoo beektan itti nattu yoo hin beekne immoo gubbaa mallattoo maayinesii mallattoo gaafii kaa tuqxu jechuudha. Mallattoo gaafii kaa tuquudhaan yeroo isin mallattoo gaafii tuqxan wantoota ittiin deeffattan isin gargaara. Maal isin gaafata jechuudha. Rikoovar yoo akkaawuntii maaliin deeffachuu barbaadda? Rikoovar immoo rikoovar akkaawuntii sanaa beektaadha. Akkaawuntii itti isin jalaa bade sana rikoovar jechuun wantoota inni ittiin baname waan amma isinitti meekee lakkoofsa Gmailii kanneen kana rikoovara godheessi isin gaafachaa jira jechuudha. Maaliif bilbilarraa badee isin gaggaafata wantoota adda addaa feesbuukirraa wal quunnamee jira isin jedhan asirraa kun inni kun immoo loogootii ta'e immoo ofiin bilbilarraa badee moo si balleessee automaatikii ofiin badee moo si balleessedha. Kanaafuu sin rikoovar yoo akkaawunti keessatti kaa tuqxu awwalaa sanaa jechuudha. TikTokiin feesbuukirraa yoo wal quunnamee jirti deebi'uu danda'a. Yoo feesbuukii wal quunnamsiiftanii deeffachuu dandeessu jechuudha. Kanaafuu asirratti iimeelii bakka sana eega tuqxanii iimeelii yookaan yuuzarneemii ammaa isin gaafachuutti jira. Lakkoofsa bilbilaa barbaadde lakkoofsa ganjallaa kana sarchi baay'ee pooyin nambar jedha. Lakkoofsa bilbilaatti hin bante yoo beekte lakkoofsa bilbilaatti naqadhuudha. Asirra bakka sarchi kaa'an tuqa lakkoofsa akka itti naqxe isin gaafata jechuudha. Lakkoofsa TikTokii ittiin baname yoo beektan sarchi godhee piroofaayilii isinii baasuuf ganjallaa tuqudha ammallee iimeelitti jirtu. Iimeelii TikTokii keessa ittiin banamee jiru sana yoo beektan asirra galchitu jechuudha yookaan yuuzarneemii. Fakkeenyaaf yuuzarneemii galchuu yoo barbaade asirratti paastii godhee tuban sarchi godhee ilaala yuuzarneemii TikTokiin kan koo yuuzarneemii kanaan jiraachuu dhiisuu sarchi kan jettu quraan sarchi godhee isin ilaala jechuudha. Yoo banameeraa ta'e haala kanaan gara fuula duraa isin dabarsee mircaa gaafii biraa isin gaafata jechuudha. Yoo sanaan banameeraa ta'e
ilaalee sana booda waan tiktookii sana jala jiru iimeelii yoo ta'e iimeelii haala kanaa isinii baasa. Lakkoofsa bilbilaa yoo ta'e lakkoofsa bilbilaa tiktookii jala jiru jalatti haala kanaa isinii baasa jechuudha. Maaliif lakkoofsa irratti koodii si erga. Yuuzarneemii kanaan banamu tiktookiin banamee jira. Koodii immoo lakkoofsa irratti si ergaa jira. Yoo iimeelii si ergan jirre immoo paaspoortii beekuun dirqama seera jira jechuudha. Maaliif nama biraa waan se'uuf isiniif hin deebisu jechuudha. Yoo iimeelii sana hin qabaanne paaspoortii tiktookii sanaa baruu qabdu. Asirratti egaa iimeelii tiktookii sana jala jiru isiniif fida jechuudha. Yoo lakkoofsa ta'e lakkoofsa isiniif fida waan takka wanti isin sodaattan iyyuu waan ittiin banamee jiru garuu qabaachuu qabdu gaa isin. Kanaaf yoo amma iimeelii waan ta'eef iimeelii tuqaa iimeelii isaa irratti koodii erga abbaa iimeelii isin ta'uu baruuf. Awwala garuu iimeelii sana bilbila irratti buufattanii qabaachuu qabdu. Yoo dhiqata bilbila keessa hin jirre bilbila irratti daawunloodii godhachuu qabdu yookaan immoo iimeelii bareeffachuu akka yoo namoonni hin beekne jiraattan isiniin agarsiisa. Asirratti koodii erga jira jechuudha. Yuuzarneemiidhaanis lakkoofsaanis waan akkaawuntiin keessa ittiin banamee isiniif baasa. Yoo yuuzarneemii itti naqxan yuuzarneemii sanaan banamee jiraachuu dhiisuu isiniif baasa jechuudha. Sana booda piroofaayilii tiktookii isiniif baasa. Kun yoo tiktookii keessan ta'e iimeeliin kunis yoo kan keessan ta'e iimeelii isaa irratti akka koodii isin erguu barbaaddan iimeelii isaa irratti koodii akka isin erguu barbaaddan irra gatuqxu. Yoo paaspoortii beektan paaspoortii itti naqattu jechuudha. Sana booda iimeelii irratti yoo koodii ergee iimeelii irraa koodii fiddanii irra galchuu qabdu jechuudha. Gmail irraa koodii isin erga waan ta'eef koodii iimeelii irraa fiddanii bakka maana quraan deeffachuu dandeessu. Koodii kanatti naquudhaan gaa koodii kana iimeelii irraa fiddanii koodii veerifikeeshinii asirratti yookaan ni barreeffattu yookaan kooppii godhattu jechuudha. Koodii veerifaay iimeelii bakka jedhu iimeelii tiktookii jala jiru sana irraayyuu keessi fiddan. Awwala garuu jiimeelii kan yoo bilbila keessa irra hin jirre deeffachuu qabdu. Jiimeelii akkaataa deeffatan viidiyoo isaa yuutuubii kana jala ni argattu. Yuutuubii jala poost godheen ture iimeelii bade akkaataa deeffatan. Sana booda iimeelii sanarraa fiddanii gaa koodii eegatti galchitanii haala kanaan isin gachaa jechuudha. Koodii veerifikeeshinii eegatti naqxanii tiktookii keessatti duddubbatti isin deebisaa jechuudha. Tiktookii deeffachuu barbaaddan sana keessa bakka viidiyootti isin deebisa ofumaan jechuudha. Kanaaf akkaawuntii tiktookii badee haala salphaa ta'een haala kanaan deeffattu akkaawuntii deeffattan sana argachuu yookaan immoo laaluu barbaaddan akkuma beektan ganjallaa piroofaayilii keessan tuqxu. Ganjallaa harka mirgaa piroofaayilii keessan tuquudhaan gaa jiimeelii tiktookii bilbila irraa badee jiru sana deeffachuu dandeessu. Haala kanaan arguu dandeessu jechuudha. Haala kanaan viidiyoo kana yoo tokko suuta jettanii hanga dhumaa dhaggeeffattan tiktook akkaawuntii bilbila irraa badee jiru karaa sirrii ta'een deeffachuu dandeessu. Ka paaspoortii isaa hin beekne jechuudha. Tiktookii paaspoortii isaa hin beekne deeffachuu dandeessu. Haala kanaan suuta hidhaatii viidiyoo dhaggeeffadhaa isiniin jedhaa. Kana malee akkasuma karaalee biraallee waan isinii garuu isinii deebuu didee koomantii irratti na barreessaa isiniin jedha. Namoonni kanaa isinii deebuu didee haala kamiin akka deeffattan viidiyoo biraa isinii qopheessaa koomantii irratti na barreessaa isiniin jecha. Akkasuma gaaffiilee barnootaa bilbilaa wal qabate hedduu argachuuf saabskraayibii godhaa nu hordofaa. Akkasuma karaa teelegiraamaan na hordofuu dandeessu. Koomantii irratti gaaffii qabdan gaafadhaa isiniin jedha. Barnoota taanuu hanga walitti nagaan tura.